kana kana ratti wolin tane mana guddatu astaye wante fi mana san akagal mankenyu abdin kabanje mannigin ciga to mada baka kanken kapso kana itikabatte da asitar gamu kiyaf edun gamada mannikun oromia gutura matagala gudda kabu sida denno khras daburaf dagabura kesa kau kesa ningala toma abulchin sojin taudan notis humna dandeñ hundan sidan guddan to kofi don yadanno tau akajaramuf akaw emennitis akamata yettis wanu nakenya hunda akawjen wadan sibgala wore gamton kenya isantu kananu ge isantu albina kesa nuwase isantu kwati kesa nuwase asirrae galte oromia hundo de walingese dina biya bafte biya kenya takka kabaja dande binu nugote kabajan barbara oregamto ta kenya fatau manneginchimo kana qofason tayin oromia gutu hundatti dandin ginchi yedamu akka tolfam dula nangoda magala oromia hunda kesatti ginchi kanjer dandi akka tolfam barbara aye obo jawar bagana kan ofte gara magala ginchama ginchi magala wala khatter gamna qodi magala ginchi qabso romo kaysatti mal ture asitar gamu kedi mos ginchi ground zero ture qabso kanaf ginchi baka kan ken raqabatte da hangamma ijuran demti yole uniformi uffatani master blani balale faccha bahan baka qabso kun raaye galeda baka kan ken kun raqabate oromia hundeti faccheeda akas qofazon tahin qanke qabsiyani ke sanabne hammadumat falma kana ke sturani erro qaqali heddu ke sette tadamne da ginchi makan sa uga ka oromo hunda ke sette onnet ko ka muranno de mullesa injifanno de mullesa dina bratti garu rifatu gadda mo amunato mullesa kanaf bakkanatti argame ummata ke kana wal argudaf heddun gammada refu ero sida ya denno ke nyutti wanjene tokotre odo akafa dakiyati oromia hunda ke set dandin ginchi ka jero moso tolme garin tokkata tole ummande oromo ginchi akamin lalaite ya dagara fuldurati qabso oromo ke set magal kuna kamiyya daimni ginchi imbeg ne jirtu daimni disi nama gudda disi dr mararani wanto konatti meture diaspora di jolle di kwargeti biya da kumbar bada eten jolle di kor anga ga kudani gad mali yennani e safalalu barbaada yennani ginchin dakelalu barbaada hawata turisti gudda daude ma bakki kon malif ginch bakka qabson ku doga ka maqan ginchi wan ka uvi maqase na qawessa bakka se na qawessa ku durist biye gotota tikuni ammas biye gotuma sarra debe mirkanese kanaf ummato romo biratti mallatto qabso qanqe qabso tayit kan yadatam magala kanafi magala mbo kesa mila qulla demo fakka jirtu kuba qabna malje bai ena bonus turani jolle nanno kana kaello kero nanno kana bai ena bonus turani kanaf halkanta eno jadda citti beite bai e ero na bonus turani emotional te malu ma godu riwa inda denye gafto goblu somne gafan dume mele kullan dume khabaja isani agar si sudaf muranno sanitif namusa sanitif cimena sanitif tokumma sanitif khabaja agar si sufan wan bira godu wan inda denye gubeetu mani sini walatma kame milan suwaji de mari wa da gale ero sida ke susana masid yade emotion e duol makana daga mato wan kana heddu jalo hordo fe gaba sawanan turef bulayen kana sitore gaman hundi mata ke sana jiru gaddana daga ma isan bona mati tira gadda guddana daga ma akasuma tammo arsan sani digni sani lafa badu dabu satin baka digni sani jigen bilisumman arrakun dagage wan argamef baka digni sani jigen injifanon arrakun war argamef baka lafe ni sani chabef chaben
dinni cabe oromo moy wan argame fi dinni sane la fabadu dabun sa sun mo na gamma ciisa nuis ga kan wan of jajjabe sa jiranna heddu emotion wal makhad na gamma tur ero ginci fi jiratta tananno kanati inji fattani jada baga qabsi fitani bidasan baga qanqe san qabsi fitani so qanqe san qabsi su battani manni hundi wala ga furu dabu danda baga sababa nuftatani baga kenyatatani bagan kesantae bagan sinra dalade nubon sitani sena biya kenya sena oromo kesetti barabara yadamtu yadam turmo isinim mala isinit tikata mala isinit guddatu ayi galatu sono ndormo niro era fudat jarra tokola kaisu dawdemo la fatura samam wan gurgudda kesatiti wan ginchitti ogasadi duratae lafitin noter rafuda ta meseti garu lafa gudda nur rasama mesan agar sise kincitti lafa asitti samamu da kayete tir ofrati fancis ana fi gafin romon ni jarata kofit ison lafa ir guddan biyis dacin ragurame asitti jalkabe lafa kenya de fachun biye kenya de fachun dacci kenya de fachun asitti jalkabe barak sa gudda do kanat tolit qabat sina dunya ke zatti magalde tinon heddu tujira wanne gurguddaan keessatti kan godhan magaala gurguddaa keessatti min magaala xinnoo keessatti jalqaban seenaa qabsoo oromoo keessatti ta'u seenaa sabboonummaa oromoo keessatti ta'u ginciin iddoo guddaa akka isheen qabaattu beekamaadha maalifii dhumarratti xumurarratti gaafa injifannootti adeemu abiddisaa asitti qabate sababii kanaatiif iddoo guddaa kan qabudha akkasitti natti mul'ate oromiyaa duwwaa miti biyya Itoophiyaatiif bilisa baasaa jira waan asitti jalqaban Oromiyaa duwwaa miti Oromoo duwwaas miti biyya Itoophiyaas iddoo kan biraatiifis fakkii guddaa kan ta'udha kan irraa barachuun irra danda'ama xinnaachuu kee mitichuudha yookiis magaalaa xinnoo yookiis ummata xinnoo ta'uu miti kan barbaachisu murannoo qabaachuu tarsiimoo qabaachuu waan barbaadan galmatti galuudhaaf yoo ifaan beekuun barbaachisaadha jechuudha waan asitti mul'ate waan akka duraan sii jalqabe irratti waan guddaa nurraati saamame akka ummataattiiti asitti jalqabe asirraati jalqabne asirraa nuu deebi'ee jechuudha kanaafi kan iddoon kan biraati irraa buratu humni kee hin xiqqaatu eessa yoo taate murannoo qabda taanaan lafatti galtu beekta taanaan maaliif akka qabsooftu beekta taanaan seenaa hojjechuudhaafi xinnaachuun xinnaatteen xinnaattu jechuudha waan guddaa waddoon xinnoon seenaa gurguddaa hojjechuudhaaf hin danda'a jechuudha. Qaan kan bilisummaa Oromoo itti dhoo'e kanatti argamu keessaniif maal sinii? Hedduun gammada hedduudhaan gammada kaleessas ta'e har'as ta'e waan amma gochaa jirru walitti deebi'aadha jira qabsaa'onni Oromoo warri waggaa sadan kana keessatti qabsaa'aa turan yeroo baay'ee aktivist jedhanii maqaa dhahan kun waliin hojjete warra biyya alaa jiruuti warra biyya keessa jiru kan jedhu hin jiru waliin hojjete. Teknoolojiidhaan walitti bu'aadha ture wal-qunnamaadha ture yoo ta'e malee waliin hojjetaadha ture qaamaan wajjin hin turre har'a garuu qaamaan wala garre sababii kanaatiif lafa seenaan Oromoo bilisummaa Oromoo lafa inni itti jalqabe sun achitti argamuun yoo carraa qabaattedha yoo waaqnisi jaallatedha sababii kanaaf anumaaf iyyuu carraa kanaaf iyyuu hedduu tan gammadaa jechuudha. Galatoome obbo Gurmeessaa Ayyaanoo itti gaafatamaa ittaanaa liigii dargaggoota koongireesii federaalawaa Oromoo. Baga walagarree ginci jirraama ginciin qabsoo Oromoo keessatti qoodi baga nagaan dhuftanii ginciin qabsoo Oromoo keessatti durii kaase yeroo ammaa qofa otoo hin taane warreen akka Zaguwaa Boojiyaafaa naannoo kanatti kan dhalatanii qabsoo Oromoo keessatti namoonni jajjaboo ta'anii fi qooda guddaa taphatan ginci keessa marganiiru qabsoo amma geggeeffamee ammayyaa keessattis magaalaa ginci. Dargaggoon qeerroon magaalaa Gincii qarreen aanaa dandii magaalaa Gincii qooda isaanii taphataniiru yeroo asii barachaa tures sochii fincilaa diddaa qabummaa keessatti qooda guddaa taphatamaa ture qabsoo Oromoo keessatti ga'ee guddaan taphatameera magaalaa kanatti. Dargaggoonni magaalaa kana akkamiin socho'aa turan yeroo barnoota irra turte irraa kaasee qabsoo Oromoo keessatti qoodi barataaf dargaggoota maal fakkaata? Addeen cila diddaa gabrummaa qofaa barumsaan illee barattoota jajjaboodha barattoonni hedduun as keessaa ba'aniiru atileetonni hedduun ba'aniiru magaalaan ginci wal iddootti
umman baratoni ana jandu ana gindu baratse akasumus boja ambu asgori idduti walgani da wantef akka walda tokot baratoni kara hal tuban baratoni kara ambu tuban kara jandu tuban iddo kanati walgau iddo kasoro mo bani arti mariata mo iddo kasoro mo bani kaache famura akka jarrate chakan limona no kana jiru wajji walqabate baratoni gaadise inati walgani waye absolut sirit iddo tuki tamata ina absolut jechu ko faton tan akas barno tan ille iddo tibaratoni jejjebun sanarka biya gade to wora gudda tabatan heddu isani iddo ke sayani da absolut ko faton tan iddo tibaratoni o denda ani bi o fitamana absolut ke sasdan se namo fitamana da baratoni o denda ani bi o fitamana iddo tibani da inu baramu kanje ergasismo suci romon tan sa to kezet idda master plani kezetis bara kuma namaf jar bar kuma namaf saddetis so cintas kuma to so cibaye bicha dabi ittifufin sakawo so cibaye bishira ko bana de musamme magala kana ke satti kana wal kabati habotis no wante ude konnon yero yero da wajjirani to ittin qabso ke sasena baye mijeta wante qabsawun ndo kana ban tigaba ta umma gudda bani harra tu joro me bijere tor kesuma kana bijana jar mamma che ho sentito nei giovani francesi che avevano acca media di absolu bitnai wa gota dira da mulako sese walit kabu gazet media wa min goda guda ta bate nuti hundinu anille mata goda balate irga ku guda ta ummata sace su dandau mirga ummata kenya gabaci su dandau balit inda barfacha tura to ko ummani kasmoz mo obbo juaris qabso oromo gezet maltu oromo kakamo fiatu nitide mo kakamo erga gonni ke nya qerro ke nya qarlen ke nya arsolin ke malgochu kakamo wajje teknika bichada ta yebi yebina kakamo kanu bagge satmani amalle socci gezet ko da gunda khanda bagalina omn aka qabso oromo media ale biya kan gezet ran heddu sani gara qabso takade bani bi ije tale se binu fatani de matu na kabara tan de kan tasise ke sa to ko omn ni media narra obenin vera obesin vera media ro bro lebani atawti garu kayyo balesa media len biye kisejina socho satransa ajjiratani media ummata aban ummata to kawajidami sagale ummata to kawajidami jennu kan ummata se kesa to ko imen buru yetu kana ko fami di qabso bitinnae iddo gara garatti chachameto midamatu qabso ta midamatu lende wadetti babe gurmina ko kajata ko ko ta batira arra media ngo na bwana tergame simanna na kasir director media kana ko dar ma bade simanna ko ko akkana mat akkana ma afso wala gata tekes gamachu ko gata ni ga dinchi ni afso ko ni chankama kasi magala kana erron kenya afso kana ka chalka be be kama ga ala se ni kasi ala ka so sun chalka be kasi magala dinchi ke sat stay na no shi ka ana dandit ero wankenya alkanto ko gadi sende anga ogala masadi ero kenya kancha kaule kamariya sure anga amatti kaso kana finza to kanuma ega aske satti kaso kana keset rako gudda to mabetre aka ala bulu ninjira julen torbeta gudda to ko uli gadi babaka tani to ma jiracati to alkanto alkanto ko dina saniti ero kenni qabso kana ke kisatu re arsan nanno kana ti kafalani ega ero kesas jo lekenya bayetu rubame rubamu bicha soton tane akajrani ti lamasadi deviani worre mana hedatte rubamani darara kana je dam diga da gai baye jira kakami sanne rate baye jira ega lamasadi de deviani qabamani hedamani alkanto ko to gadi cise o gasa di fe qabso kana kunusa finisa tulani de ke tra qabso kana kan te abba keru pocho ari fi midan o yemen nasjira mat e ka qabso kana ke sati o mieni rako rako tontane ero kenya akakakao gal akakakao bucha o tontane kayo isani tinde man gal masanga o danda aman gausan danda no gojoari ordo fudan akka qabson ko fini ne gal mago ajil fam tudda kenna gitu kana fu yemen akka
kalati kapso kanati fudane ti buba ma ture denke nyaste enyumtu dursa unda yu fatu fi akasmati de ma ture inajen o emmini kanade la ra bayira ko ture ronda nu garu guru bicha sa tontane akal lalamne namalalinde barbarani kabani ulla ulla ti makani ra ko da nu ba ture ni zaronda yu danda maket kapso ni kan wanga ulle kisa kisa tu aja yu kananje du jo denke nya kanto ku to mulin oto alkanto ko sodanit nagamin karaka miniyu awi furuda daga da furisa furisa ganye da isalletul fadani abzo kana kisa tigaye gudda furisa kana majolle shingara simbire yugo akasiti waraka awi ka wajinin furisa furisa tul fadani anga furisa dinati darbatani tigani tani abzo ku waye kobari anna magamachis ke gayar raje bara kubana rawan yugamachu kana yeda ne mitira gaba gara fundurati simmo tokumman kenya cime kesa kesa to damsanani dam ammas akam airo amma guyarat lalawajiru kapso kenya kesa worri kana duro kapso angafata gichu worri abao ammas kamni kenya akala yurti usbir achajir butuma gudu kapso kana ti makamani gara fundurati kapso kunaka galmagaw tokumman kenya galmi kenya hunduyu tokko baka tokko wandefu romo misabasu wandefu kanaratti warri ala jirustay waras kesaje harkata ku walqabate kayo kan galma kenya kan akageñu anaranje dan subarat erron kinji baye gamachunu tragama denni kanandura qabeñya kenya albuda kenya sama tutte amanura garajirti galani guddan jawar muhammadi fataw oyemmen agudda tokkan matinjeran shora yommen dishinde tararra busan unde chaturani menni balle sa chaturani garun qerron ginci san nagegna ilalat maturre bayes basanin reba turani enna madarbe amma galani guddan oyemmen fisataw amma bilisomne jerranjena sirale Gracias.